ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u Rabbii gartee nagaa walitti nu deebise. Suuratu Tawbaa ayata 120 irratti: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni komate. Duuba warra gartee jiyaada irraa naannoo Madiinaatii fi baadiyyaa Madiinaa warra qubatu, warra gartee المتخلفين في غزوة تبوك من أهل المدينة ومن حولها من أحياء العرب، gosa Arabaarraa warra gartee Madiinaa qubatuu fi warra naannoo isii gartee baadiyyaa Madiinaa warra qubatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni komate, sababaa isaa lola Tabuuk irraa hafan. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: ما كان hin taane، لأهل المدينة warra Madiinaatiif hin taane، ومن حولهم warra naannoo isaanii jiru, gamaa gamana jiru، من الأعراب warra baadiyyaarraa، أن يتخلفوا hafuun isaaniif hin taane، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii jalaa gartee hafuun, jihaada irraa hafuun isaaniif hin taane. ولا يرغبوا بأنفسهم lubbuu isaanii caalchisuun qaban، عن نفسه lubbuu rasuulaa irra tasaanii caalchisuun qaban. Akkuma isaanis lubbuu qabanitti rasuulilleen صلوات ربي وسلامه عليه lubbuu qaba. Akkamitti gartee jalaa hafan? Isaa caalaawi lubbuun tasaa caalaa, ambiyaa Rabbiiti, سيد ولد آدم irra caalaa gartee ambiyaati. Idan maaltu isaan hambise? Gartee jihaada irraa maaliif hafan? ما كان hin taane، لأهل المدينة warra Madiinaatiif hin taane، ومن حولهم warra gamaa gamana Madiinaa qubatu gartee، من الأعراب أعراب irraa، أن يتخلفوا booda'aanuun isaanii, hafuun isaanii, lola Tabuukirraa hafuun isaanii، عن رسول الله سلم ergamaa Rabbii jala، ولا يرغبوا gartee jaalachuun qaban، بأنفسهم lubbuu isaanii، عن نفسه lubbuu rasuulaa irra tasaanii jaalachuun qaban. Ergamaa Rabbii jira jaalachuu qaban, wareegamuu qaban. ذلك san بأنهم isaan kun لا يصيبهم isaan hin tuqu، ظمأ dheebun، ولا نصب dadhabbiin, ey تعب jechu، ولا مخمصة ey beelti isaan hin tuytu، ولا يطؤون hin ejjatan، موطئا gartee bootaa، يغيظ ka dallansiisu، الكفار kaafira، ولا مخمصة في سبيل الله. Waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: ذلك san أي ذلك الذي ضاقت عليهم الأرض، ضاقت عليهم الأرض warra gartee. Waan jedhu Rabbiin zaalikaa tana: ذلك أنهم isaan kun لا ينالهم عطش، ذلك أي بأنهم isaan kun لا يصيبهم ظمأ أي عطش dheebuun isaan hin tuytu، ولا نصب أي تعب dadhabbiin isaan hin tuytu، ولا مخمصة beelti، في سبيل الله karaa Rabbii irratti. Ejjatan mawxi'an bootaa yaghiidhu bootaa takka ta gartee yaghiidhu lkuffaara ta kaafira dallansiiftu. Ta kaafirri dallanee isaan dhaqanii dhawan ummanni muslimaa jechuu. Walaa yanaaluuna ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eenyu walaa yusiibuuna gartee hin argatan min aduwwin adawwii gartee yoo akka malee godhan taate ummanni muuminaa jechuu. Walaa yanaaluuna min aduwwin adawwii yoo akka malee godhan ey biqatlin ajjeechaan ammaa booji'uun ammaa cabsuudhaan yoo ka isaan gartee kana ka godhan taate illaa kutiba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa katabuuf malee hin taane lahum isaaniif bihi gartee waan godhan kanaan Amalun saalihun ay sawaabun sawaabni gaariin isaanii katabama. Amalun dalagaa saalihun dalagaa gaarii. Inna Allaha Rabbiin laa yudii'u hin balleeysu ajral muhsiniin galata warra gaarii dalagee Rabbiin hin balleeysu. Galata gartee warra gaarii dalagee toltuu dalagee Rabbiin duraan balleeysu. Ajaa'iba duuba gartee warri Madiinaa Madiinaa keessa qubatu, naannoo Madiinaa qubatu, baadiyyaa qubatu, akkamitti jihaada Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh booda hafan? Akkamitti hafan? Jihaada irraa maaliif hafan? Lubbuu isaanii ta Rasuulaa caalaa salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh. Duuba eegasii warra qabsoo godhu waan jee Rabbiin maa kaana li ahlil madiinati warra madiinaatiif hin taane waman hawlahum warra gamaa gamana qubatu min al-aaraabiif illee hin taane an yatakhallafu an rasuulillah ergamaa Rabbii jala hafuu walaa yarghabuu ka jaalatan hin taane bi anfusihim lubbuu isaanii an nafsii lubbuu rasuulaarra Zaalika bi annahum isaan kun laa yusiibuhum isaan hin tuqu dhama'un dheebuun Walaa nasabun dadhabbiin, ay ta'abun jechu. Walaa makhmasatun fii sabiilillaah karaa Rabbiillettillee beelti gartee isaan hin tuyxu. Ammallee walaa yaxa'uuna hin ejjatan mawxi'an yaghiidhul kuffaara ka kaafira dallansiisu. Bikka isaan deemanii gartee dam godhanii kaafirri dallanu jechu. Walaa yanaaluuna Ay walaa yusiibuuna hin argatan min aduwwin adawwii isaanii irraa ammaa isaan ajjeesuu, ammaa booji'uu, ammaa ganiimaa arkachuu, ammaa isaan cabsuu. Dila kana naylan gartee hin argatan yoo ka argatan taate hoo dila kana jechu Rabbi jecha yoo beelawan, yoo dheebotan, yoo akka malee ta'an illaa kutiba lahum bihi Rabbiin isaaniif kataba duuba gartee. Amalun saalihun dalagaa gaarii Rabbi katabaaf. Sawaaba ajaa'ibaa argatan. Inna Allaaha Rabbiin laa yudii'u hin balleeysu ajra galata gartee almuhsiniin galata warra gaggaarii dalagee Rabbiin hin balleeysu subhaanahu wa ta'aalaa hin balleeysu. Akkasumatti duuba gartee warra karaa Rabbii irra kennate. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa yunfiquuna hin kennatan nafaqatan gartee kannaa sagiiratan xiqqoo takka liajlillah Rabbii jaanii warra kannatu walaa yunfiquuna hin kennatan yaa ergamaa kiyyaa nafaqatan kannaa gartee nafaqaa takka ay walaa yabzaluuna gartee maalan qaliilan jechu horii xiqqaa yoo kannatan kaana aw kasiiran horii xiqqaa haa ta'u oo guddaa haa ta'u walaa kasiiratan guddoo haa taatu walaa yaqxa'uuna hin qaxxaamuran walaa yaqxa'uuna hin qaxxaamuran walaa yatajaawazuuna waadiyan jechu walaa yaqxa'uuna hin qaxxaamuran waadiyan laga Jihaadaaf ja'anii laga isaan qaxxaamuran, gaarri isaan keeysa deeman, ka san keeysa dheebotan, ka san keeysa dadhabbiin jirtu, ka san keeysa beelti jirtu. Wallaahi dila kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif katabu malee hin taane. Waadiyan illaa kutiba lahum Rabbiin isaanii katabu malee hin taane. Walaa yunfiquuna hin kannatan nafaqatan kannaa sagiiratan xiqqoo takka aw kabiiratan guddoo. Isaaniif liyajziyahum, Rabbiin galata isaanii galchuuf, liyajziyahum Allahu, Rabbiin galata isaanii galchuuf, ahsana maa kaanuu ya'maluuna, irra gaarii gartee waan isaan dalaganii jechuudha. Ahsana maa kaanuu ya'maluun, irra gaarii gartee waan isaan dalagan galata galchaaf, irra gaarii jechuudha. Yoo isaan xiqqoo dalagan guddoo godhee, akka gartee gurbaa fiigaa dhufee boojuu nin arkadhaa, boojuu gartee barbaadaa loluu jeen, kaafira mushrika. Aboo, ani kaafiran gargaarsifadhu, aslim summa qaatil jeen, islaamawiiti loli jeen. Shaahadaa qabatee deemee lole, achuma shahiidee ta'e. Maal jee Rasuula Islaami? Amila qaliilan wa ujira kasiiraa jee. Xiqqoo dalagee waan guddoo argate, shahiidummaa. Rabbiin jannataan qananiise. Amila qaliilan wa ujira kasiiraa jee. Warra san Rabbi nu haa godhu. Maaliif? Dalagaa teenyaan jannata argachuu hin dandeenyu. Akka dalagaa teenyaatiin jannata argachuu hin dandeenyu. Tokkoon keessan dalagaa teessaniin jannata seentan akkuma jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan walaa yaqxa'uuna waadiyan, laga tokko hin qaxxaamuran, illaa kutiba lahum, Rabbiin isaanii katabu malee hin taane, liyajziyahum Allahu, Rabbiin galata isaanii galchuuf, ahsana, irra gaarii jechuu. Ahsan وفي القرآن أحسن وحسن, gaariin jenne, irra gaarii je. Ahsanu maa kaanu, ahsana maa kaanu ya'maluun, irra gaarii isaan dalaganii gartee dalagan galata galchinaaf. Eegasii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo murni tokko jihaada deeme, murni tokko ta'a ilmii baradhaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Xaa'ifaan murni tokko yoo jihaada deemte, qabsoo deemte, murni taan ta'a baradhaa. Yeroon akkanaa waan akkanaati wanni jaamaan jiru. Murni tokko yoo jihaadaaf deeme, guruupiin takka ta'a diin baradhaa, ummata gorsaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wamaa kaana almu'minuuna, wamaa kaana hin taane, wamaa yanbagii lilmu'miniina jechu, an yakhrujuu liqitaali jamii'an. Wamaa kaana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wamaa kaana almu'minuuna, wamaa yanbagii lilmu'miniina, hin malu nama mu'minaatiif, liyanfiruu kaaffatan, guutuu guutuu jihaadaaf bahuun hin ta'u. Ajaa'ibaa, dhageeffadhu. Guutuu guututti gartee gandi guutuun, ummanni guutuun buqqee jihaadaaf deemuun hin ta'u. Hin ta'u. Maaliif bahuun hin ta'u? Idan eegasi waan jedhu duuba gartee walawlaa nafarun, ay walawlaa firqatun, gartee murni, min kulli firqatin, min kulli xaa'ifatin, murna cufarraa, minhum, isaanirraa, xaa'ifatun, murni, liyatafaqqahuu fi ddiin, taanii ganda gartee ganda keessa taanii baratanii diin isaanii kana akka hubatan. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Hadiis sahihaatti man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin jee. Nama Rabbiin kheyrii fedhuun Rabbiin diin fahamsiisa. Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, diin fahamsiisa, diin hubachiisa. Wa innamaa ana qaasimun, ani gartee qoodaadha jee Rasuula Islaamii. Wa yu'ti Allahu, Rabbiin ni kanna. Walam yazal amru haadihi al-umma mustaqiiman, amriin ummata kiyyaa gartee gad dhaabbattuu irraan deemtu, hattaa taquumu saa'a wa hattaa yaati Allahu wa hattaa yaati amru Allah, hanga amrii Rabbii dhuftutti. Tanaafuu man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Tanaaf walawlaa nafarun, ay jamaa'atun, min kulli firqatin, ay min kulli xaa'ifatin, xaa'ifaa cufarraa, minhum, isaanirraa, xaa'ifatun, murni, liyatafaqqahu fi ddiini, ganda ta'anii ulamaa'iirraa, sheekootiirraa barachuu qaban. Maaliif baratan? Waliyunziruu qawmahum, ummata isaanii akka dinniinaniif, ummata isaaniitti daawaa akka godhaniif, ummata isaanii akka barsiisaniif. Waliyunziruu qawmahum, waliyunziruu qawmahum. Tanaafuu akka jirutti jihaada goyte murni tokko yoo bee, murni tokko akka jiru diin barachuu qaba. Warri diin barate kun warra jihaadaa dhufes, warra biraatis, ummataas dinniinee gorsaa jechuudha. Gorsaa jechuudha. Haadaa huwa. Idan waan jedhu duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala idaa raja'u jalaal kunoo. Waliyunziruu qawmahum, ummata isaanii akka dinniinaniif, akka gorsaniif. Qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allaahi alaa basiiratin ana wa man ittaba'anii, alaa basiiratin. Qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allaah, gama Rabbiitti, qul jiin, haadhihi kuni gartee, sabiilii karaa kiyya jiin, ad'uu ila Allaahi gama Rabbiitti nama yaama, alaa basiiratin, alaa ilmin wa burhaanin. Waliyunziruu qawmahum, ummata isaanii akka gartee dinniinanii gorsaniif. Idaa raja'u wayta deebi'an, wayta deebi'an, idaa raja'u wayta deebi'an, idaa raja'u wayta deebi'an, ilayhim gama isaanii, la'allahum yahdharuuna akka gartee isaan dinniinuuf, la'allahum yahzaruuna akka gartee waa cufa firraa eeganiif, akka haraamii fi waan cufa firraa eeganiif kan godhamu qabaa jechuu. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wamaa kaana hin taane, almu'minuuna mu'mintoonni hin taane, wamaa yanbaghi lilmu'miniin liyanfiruu gartee kaaffatan guutu guutu ka ba'an hin taane, ba'uun qabani. Walawlaa nafarun, walawlaa osoo gartee, nafarun ay jamaa'atun, min kulli firqatin ay min kulli xaa'ifatin murna cufarraa, minhum isaanirraa, xaa'ifatun murni, murna cufarraa, xaa'ifaa cufarraa, guruppii cufarraa, guruppiin hangi murtooyte gartee haadiin barattu, guruppiin hangi murtooyte deemtee jihaadaa gootu, liyatafaqqahuu fi ddiin hubannoo gartee diin kana baratanii barachuu qaban, ahkaama barachuu qaban, waan cufa jechuu. Maaliif? Waliyunziruu qawmahum ummata isaanii gartee dinniinuuf, ummata isaanii gorsuuf. Idaa raja'u wayta deebi'an jechuu, ilayhim gama isaanii, la'allahum yahdharuuna, likay yahdharuun. Idan atta'allumu ilmii barachuun, diinii fi hubachuun, diinii fi barachuun dirqama jechuu. Tanaaf xalabatul ilmi fariidatun alaa kulli muslimin wa muslimatin, ilmii barachuun waajiba dhiira gartee muslimaa irratti, dubartii muslimaa irratti waajiba, dirqama jechuu. Barachuun jechuu. Maaliif? Barnoota wanni ga'aan jiru, addunyaan tun gartee barnootaan warri biyya bulchu, warri biyya tana gartee kanatti shir godhee gartee akka ajaa'ibaa daaraa godhu warra barate, ka biyya diigu warra barate, ka biyya tolchu warra baratu. Galee warra baratee biyya tolcha warra.